jedhamtu mooraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii kamii keessatti argamtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyaan wal bira. Ani Jaalgumaan jedhama. Mooraa waraana bilisummaa Oromoo qabsoo zoonii lixaa keessatti argama. Mooraa qabsoo bilisummaa sabaaf gaggeeffamaa jiru kan zoonii lixaatti argamu keessatti argamtu. Ammoo maqaan kiyya Jaalgumaadha jettanii Jaalguma gaafnee gaaffii deebii yeroo gabaabduu waliin taasisnu keessatti seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo kanaan duraa fi hamma wal bira qabuudhaan keessatti iyyuu jaarsa buleessaa waa baay'ee dandamatee egaa har'alleen haga wareegamaatti jedhanii irbuu seenuudhaan qabsoo hidhannoo gaggeessaa jiranidha. Ilmaan keessan sin dudduuba jiran akkasumallee kaama dirreerra jiranii fi uummanni Oromooillee maal akka gochuu akka qaban kan akeektan ta'a. Egaa mee gabaabinumaan bu'aa bahiin qabsoo maal fakkaatti? Haala akkamii keessatti dandamattanii egaa rifeensi keessan harrii lammaffaa baastanii jirtu? Maal fakkaatti bu'aa bahiin qabsoo akkamii ulfaatti? Bu'aa bahiin qabsoo akkam ulfaatu beekamaadha. Beelaaf dheebuu dadhabbii garaagaraa itti miidhamuu, itti wareegamuu, itti cabuu qaba. Sana hundumaa keessa umurii amma qabu kanaan kan na fakkaatan illee hedduu jiru. Anis qabsoo uummata Oromootiif gaggeessuu kana keessatti eegaleen keessa bubbuleen jira. Kanaafis rakkinni achi keessa jirtu utuma beekamuuti kan itti seenamu garbummaa baqana malee waan addaan qabu. Kun immoo kan nama kakaasu namni addaatu hin jiraatin fedhii ofiitiin kan itti qabsoo kana finiinsuudhaaf addaan baasee garbummaa uummata Oromoo irra ga'e kan ofiis garbummaa keessatti kufame san dhaloota boriitiif tarii karaa bana waan jedhamu cunqursaa kana keessaa cuuccaa kana keessaa hin baati waan jedhamu yaadameeti rakkina hamaa yeroo ammaa kana gidiraa meeqa keessa darbameeti akkuma nama sii kaasuu yaale kana yeroon diinaa wajjin kufanii kuffisanii wal qaban kana keessa darbine umurii kanaan illee dhalooti booddee qeerroowwan qarreewwan booddee amma jiran kun yoo ilaalanii illee hammam jabaatu laata waan jedhu nan yaada. Akka isaan jabaatan illee jaarsolii ammas keessa jirru kana hubatanii dhuguma quuqama qabsootiif akkaniin sochoonu kana beekanii yoo miira keessa galanii gaariidha jedhee yaada. Bu'aa bahiin qabsoo daran ulfaatti egaa wareegama lubbuutti kan nama kaffalchiistudha. Gatii guddoo nama baasisti jechuu jirtu. Egaa dhugumaan qabsoon egaa wallaansoodha. Wallaansoo immoo egaa abbaa ejjennoo tolfatetu kuffifata. Sana immoo ilmaan hedduu itti hortanii dirree Oromiyaa golee mara keessatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo diina kokkee qabee dirree isaarratti dhukaasaadhaan diina goolaa oola. Mee maaltu akkasiin akka dullumaatti yookaan akka wareegamaatti illee irbuu sin fuutan sanaaf itti ciccitan sin godhee maaltu sin kakaasee roorroo akkamiitu immoo manaa sin baasee akkamiin hubattanii immoo mooraa kanarra socho'aa jirtu mee gabaabinumaan? Ani gabaabsee kanan si kaa'u yeroo dheeraatti ture siyaasa Oromoon gaggeessu kanatti yeroo baay'ee miidiyaa afaan Oromoo darbaa ture sana hordofaati kanan ture baruma dargii keessallee isuma dhugaa dhabanii beektuusin kanaan dura itti hidhamtanii ilaalaa qabdan waan mudannoo fa'aamillee yoo jiraate itti hidhamuu itti reebamuun tureera sana keessa darbineeti qabeenyi itti barbadaa'uun horiin saamamuun qabeenyi itti barbadaa'e manni itti gubachuun amma fakkeenyaaf kan koo yoo ilaalte ta'ee ani kanan utuun beekuu dhiisee ba'e erga isaan mana gubaniiti mana isaan guban utuu isaan ani bakkeen jira waraana keessaa isaan naqanii mana sadii mooraa keessaa guban. Sanaafi mana gubate sanatti waan mukti tokko gubate natti hin fakkaanne tasuma dhugaa rabbiidha. Maaliif hubachuun jireenya itti dhabuun qabsoo irraa waan booda waan natti hin fakkaatu amma maatii qabaan maatii ijoollee sagalan qaba jiru warra lubbuun. Uummannis jaalala uummataa qabna uummanni karaa garaagaraatiin qabsoo kana yeroo inni harkaa fuudhee deemu asittis iddoo qabsoo galee argeera. Iddoo qabsoo galee uummanni kan inni maatii kootti mana ijaaree mana itti galcheen beeka amma fuula rabbiidhaaf beeniin beeka hawaasii koo. Egaa ala Empire Itoophiyaa kan yeroo ammaa uummata Oromoo qabsoo isaarraa booda deebisuu fi hidhaan dhabnee ajjeechaa akka tooftaa waraanaatti illee fayyadamanii saamicha dinagdee yoo isaa dinagdeen kufee uummatarraa saamicha gaggeessee akka dinagdeetti waraana sillalleessa kana uummata Oromoo keessa mancaatii guddaa gaggeessaa oola. Wanni kun qeerroodha jedhee maqaa qeerroo bilisummaa Oromooti jechuun waraana bilisummaa Oromoo maatii keessantu keessa jira jechuun
ajjechaan hin hafne hidhaa hin hafne dararriin uummata Oromoo irratti illee gaggeeffamaa akka duraarra daran hammaataadha. Waan kun mee ofii keessanirraa kaasaati booddeetti nu deebisaa'u uummaticha irraa deebisuu danda'u maaltu falataa bilisummaadhuma isaatu dhuguma falataa moo maaltu falataa meegaa jireenyuma keessanirraa kaasaa. Falli gara gabaabaadha jedhee kana yaadu an inni kun dudduubatti waan nama deebisu tasa hin jiru. Hin jirus hin jiraatus ta'uus hin qabu. Inni guddaan barbaadamu maal uummanni gaachana Oromoo ta'e gaachana waraanaa ta'e waraana isaa waraana kooti jedhee ofii isaas yaadu waraanaa wajjin walii galuudhaan waraana isaa lolchiisuudhaan wareegama harkaa fuudhuudhaan yeroo inni itti adeemaa jirullee jira. Yeroo inni nyaachisee obaasee bobbaasullee jira. Yeroo inni dhukkubsatee ofii isaa mana yaalaa geessullee jira. Kun qabsoo keessaati hawaasi gahee inni keessaa taphatu dhukaasa rasaasaatiin ala waan nama ajaa'ibsiisudha. Ammarraa kan kaleessa darbeerra har irra caalaa finiine kan inni yeroo inni itti adeemudha kan argaa jiru. Yeroo inni hanna ajaa'ibsiisa gaaf tokko lolatuu deemu mucaan tokko amma addana jira. Kopheen qabu kophee ishee miillatti kaatan qullaa kanaan deema. Eebbisaa jedhama ammas jira wajjinaa isaan ture dhugaa rabbiidha. Kophee ofii isaati qoyqoy na eegi jedhee sanuun dirqama deemaa jirru dhaabatee kophee ol lixee baasee laateef ofirraa baasee laateef Uummanni Oromoo waraana jaalala inni qabuuf waraana kooti aantee kooti kan kooti ilma kooti anaa fi bilisummaa birmadummaa walabummaa Oromootiif deema jedhee itti amanuu isaadha. Yeroo inni hojii isaati iddoo ciisuu ka'e nama ciibsuuf yeroo inni dhangaa ofii isaa hin malle isaa olitti nama nyaachisu ofii beela'e waraana kana ijaarratee uummata Oromooti. Karaa uummata Oromooti isa keessaa bahee kan isaati kan Oromoodha waan ta'eef waraana dirqamaan dhufe miti waraana inni hundaadhaan dhufe miti waraana isa keessaa bobba'edha waan ta'eef waraana inni bobbaafatedha waan ta'eef namatti tola. Amma gaafa deemnee hawaasa Oromoo biraa bunumallee bunni jiraa jennullee gammachuu akkamitiin akka simatamnuuf yeroo isaanitti dhiqadhaa jedhanillee jiratu yeroo dhiqannaa yeroo qaban dhiqadhaa bishaan fidaniiti kan isaan si bira kaa'an. Kan isin nuuf kaasutti jirtanii uummanni Oromoo jaalala guddaa ilmaansaa warra bor bilisummaa nu agarsiisuuf jiru rooroo nurraa kutuuf jiru jedhanii abdii guddaa irraa qabanidha kan isin. Egaa mee isin jaarsa buleessa bara dulluma keessanii keessa sibiila baattanii deemu jirtu dhukaastaniidha. Tokkollee naa taatu ajjeeseen ofii kiyyaa wareegame seenaa bareedaa galmeessee du'a seenaa qabu du'aa jettanii yookaan wareegama seenaa keessan bareechuu irratti argamtu. Akkasi. Isin dulloomtan aga yoomitti qabsoo kan isin geggeessitan? Ani hanga bilisummaa birmadummaan uummata Oromoo argamtutti dudduubatti hin deebi'u. Dudduubatti murannoo koon kanneen ijoollee qeerroof qarree dudduuba jiraniif illee amma deemutti kanan amaati kanan deemu ammarraa. Egaa yeroo ammaa yeroo iddoo tokko tokkotti kan mul'atu dargaggeessi yookaan immoo deemtonni kun waa baay'ee isinirraa baratu. Mee ofii keessanirraa cichoomina qabdan kanarraati ijoollee kanaaf maal dhaamtu? Asichi gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti dhufaa jiranii akkasumallee kanneen hidhatan dirreerraa diina kuffisaa jiran gooticha waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoof illee mee an akka kiyyatti isinirraa isin gaamana kitaabaa yoo isiniin jedhe seenaa guguddaa isinirraa barannaa seenaa qabsoo kanarraa isinirraa barannaa adeemsa cichoominaa isinirraa barannaa dadhabbii qabsoon kun qabduu tabbaa fi gaara beelaa fi dheebuu wareegama caba lafee dhiiga dhangalaasuu aga wareegamaatti kan isin hojiidhaan agarsiisuu jirtu jechuudha. Agan dulloomee ullee hin deemutti boodatti hin deemu jechuudha. Akka maal dhaamtu mee ijoolleedhaaf maal dhaamtu warra isin dudduuba jiran kanaaf cichoomina mee barsiisaa. Eeyyee ijoollee keenyaaf kanan dhaamu'an uummati Oromoo ammayyuu kana caalaa itti fufee qabsoo kana geggeessuu keessatti hirmaannaan isaa daran jabaate akka inni itti fufuun naamaa fi qeerroof qarree amma jiran kana akkaataa amma jiran kanatti dabalanii kana duukaallee immoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti illee makamanii akka isaan kanneen akka keenya kanneen miidhamanii ta'an kanneen madaanii dhukaasuu hin dandeenye loluu hin dandeenye harka akka isaan fuudhan illee mooraa bilisummaa Oromootti seenanii ofuma isaaniitiin miira birmadummaa bilisummaa uummata Oromootiif qabsoo kanallee akka isaan dabaree rakkaa fuudhanan isaaniif dhaama. Kanaaf immoo onni akka isaan godhatan akka isaan haamilee godhatan rabbi isaan gargaaruun jedha. Kallattiin deemutti illee na harkaan fuutuu abbe qeerroon harkaan fuutuu meeshaa kana jedhaniin deemu. Nan dadhabe. Nan dadhabe. Isin dulloomtanii jirtanii nan dadhabe osoo hin jedhin aga wareegamaatti qabsoo kana geggeessutti jirtu.
ammoo gama biraatiin iddoo tokkotti ni mul'ata. Waa'ee nuti qabsoo bilisummaa Oromoo kanaa kan hin gallee fi waa'ee nuti impaayera Itoophiyaa kun maal akka hin taaneef kan sammuun isaa egaa gabrummaa keessatti dhalanne waan ta'eef seenaa impaayerri Itoophiyaa egaa akkaataa isaan itti nu gurguromsan fagoodha. Sana egaa nama waan bilisummaa beeku argee beekutu immoo waan gabrummaa sana jala bahuuf filmata iyyuu teorikaalii gama beekna malee homaa waan beeknu qabnaare namoonni akkasitti hubatanii jiran mana ciisaa jiran utuu jaarsa akka keessanii namoonni mooraa qabsoo keenyaa keessatti ulee qabatanii nuti aga wareegamaatti irbuu keenya bira jirraa ni wareegamna aga wareegamaatti jedhanii deemantu jira. Warra mana ciisanii yoo maal dhaamtu mee akka keessanitti. Akkasudha nama dhugaa rabbiidha yeroo laaltanii jettan yeroo jaarrolii akka keenya wal faana deemnee jennu lafaa ol ka'u namooti gurguddaanis ta'e ijoolleen hin sodaatu. Maali kan akka keessanis waraana kana keessa jiraa ijoollee. Jedhanii yeroo isaan nu gaafatan kunoo isin mana keessanitti ijoollee isin dadhabneerra isinitti laachuu dhumne jabaadhaa ka'aa kana booda isinitti dabarsinee teenyanu abbootii keessanii wajjin dadhabneerraatiin warqaan fuutanii jenne qoqqoosaa kokkolfaa miira keessa galchaa yeroo nun deemnuuf isin harkaa fuuna abbaa yeroo isaan jedhanillee qeerroolii baay'ee akkasittidha kan ilaalaa deemu aangorsaa deemullee akkasitti dhukaasa lola diinaa qofa otoo hin taane miira ijoolleellee kabachiisa ijoolleellee qabsoo kanatti akka isaan seenan affeeraa yaada isaaniillee keessanii bara akkaataa kanatti deemna. Kana ta'uu baatee jennaan waraanni amma har'a jiru kun dadhabaa kufaa du'aa waan galafatamaa waan deemuuf bakka bu'uu qabdu yeroo jenneen jennu isaanillee isin harkaa fuuna tolee dabaree keenyaan aadan ammoo nuyi dadhabaa harkaa hin fuuna yeroo isaan jedhanillee baay'ee itti jiru ijoolleen qeerroon keenya jechuudha. Ayyee galatooma yaada babal'oo nuuf kaaftanii nu barsiisaa nu taphachiisaa waa hedduu nu himuu jirtu. Egaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jaarsa buleessaa karaalee adda addaa namoota barsiisaa, uummata barsiisaa, waraanichuma barsiisaa, qajeelchaa mataa waraana kanaa taatanii akka socho'aatu tan odeessan qabaamee yeroo barsiistanitti uummatis yookaan immoo waraana bilisummaa yookaan qeerroo yeroo qajeelchitan bifa akkamiitiin egaa kan dhaga'utti taphachiisaa, kofalchiisaa akka barsiistan dhagee gama mammaaksaatiin yoo qabaatan akkaataa ittiin uummata kana barsiistan illee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kana yoo nuuf baasitan nutti tola. Eeyyaan yeroo baay'ee hooda fa'aa hoodaan deema akka hooda jaarsolii durii ijoollee miti wal qabattee harka laga ceeti jedhaniin qal'aan immoo yoo walitti baay'ate arba qabee dhaaba jedhanii dhageessanitti isin amma yoo walitti gumoomne yoo walitti gurmoomne gurmaahinsa haala galmaan ga'uu kan hin dandeenye ta'uun beektanii isin akkamma yeroo darbe ilaaltan bara darbe keessa waggoottan 5 kurnan darbe waraanni bilisummaa Oromoo qubaan kan lakkaa'amu amma garuu kumaatamaan yeroo lakkaa'amu kana keessa kumaatama dachaa dabaluudhaaf immoo isin barbaachisaa ijoollee akkamitti ilaaltu isin jennee yoo ta'e ijoollee wajjin taphannu tapha keessa isaan barsiisa gaafa deemnu ijoolleen miirri isaanii gara qabsoo uummata Oromoo kanattiin yeroo isaan itti deebi'an ilaalaatiin jira'an. Lapheedhaan hin fudhatu yeroo itti dhugaa rabbii yeroo hin gorsu lapheerraa hin fudhatu bifa adda addaatiin fakkeenyaaf akkama isin kaastanitti mitiin wal qabatteetu laga ceetii yeroo kamii fayyadamtu jecha kana qeerroo manni kallattii hundaan harka wal qabatee akkasi laga yaada kanaafan jedhaan keessaa daandii keessaniin jira yaada bal'oo nuuf kaastan egaa yaadni keessanii faadha yaada hedduu nuuf kaastanii mee gaaffii deebii keenya gara xumuraatti geessinee jirra. Waa hedduu walirraa wal barsiisaa waa hedduu nuuf kaasutti turtaniitu mee gaaffiilee keenya xumuraatiin jaarsi buleessi kun waa hedduu nuuf kaastan mee mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessattis waan ilaaltan haa ta'u uummata Oromoos haa ta'u keessatti iyyuu impaayeratti haa ta'u waan ittiin jettan yoo jiraate dhaamsis haa ta'u ergaa ani ittiin dhaamsa kanatti isin gaachuu barbaaddan karaa irraa biyyoolessa Oromiyaa maal jettu dhaamsa yookaan yaada? Ani uummata Oromoo maraani jabinaa fi harka wal qabatanii daran kana caalaa cimanii akka isaan socho'an qofan barbaada dhaamsan isa qabuu fi qabsoo kana galmaan ga'uudhaa fi gama impaayera mootummaatiin gaafa ilaallu saba Oromoo uummata Oromoo fixuurraan ala wanta inni kana booddee kayyoo isaa galmaan ga'ee uummata kana bilisummaa dhowwu tokko tasayyuu jira inamanus hin jirus. Kanaaf impaayerri mootummaan amma geggeessaa jirtu kun illee yoo ilaalte ati yeroo darbe ilaalleerte filannoo irratti illee Oromiyaa keessatti kufni irra akka kufne beeka miidiyaa baay'een hordofaa akka kufne beeka beekna garuu sagalee garaagaraa naannolee irraa walitti coranneen darbineerraa jedheeti kan inni labsate
Oromiyaa keessatti har'ayyuu boriyyuu kufaati kan inni jiru. Kanaaf akkaataa uummanni Oromoo barbaaduun waan uummati Oromoo barbaadu sanaan uummata Oromoo birmadummaa isaa walabummaa isaa mirkaneessuuf kanaaf uummata Oromoo wal ficcisiisuu dhiise uummata Oromoo bilisummaadhaaf yoo gadhiise natti tola jedheeti kanan yaadu. Mootummaan kunis akkaataa kanattiin karaa nagaa yoo birmadummaa keenya mirkaneesse uummata Oromoo bilisa baasee natti tola yaada. Tole yaada keessan nuuf kaaftaniif guddoo galatooma. Ayyee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya har'aata biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kan isin dhaggeeffachaaf daawwachaa turtan qophii har'aata biyyoolessa Oromiyaa irraa isiniif tamsa'aa turedha. Hagaa xumura qophii keenyaatti nu waliin turuun waan nu hordoftaniif guddoo galatooma. Fayyaa ta'aa isiniin jenna. Horaa bulaa adeebanaa injifannoon uummata Oromoof. Ayyee.